Guddinni qe'eema ofii itti fakkaata. Qe'ee fi hoggaan siin jiru Finfinnee. Qe'eetti dhalatanii miti beeki. Qe'eema bakka mootummaan masaraa gootattee jiraatu sana itti fakkaata. Mee kana laal rabbii jedhi. Dheengadda deemnee turre ka Sheek Bakrii argarree turre. Amma kun dhugamatti waan waaqoo guutuutiin malu. Qabsoo qeerrootiin qabsoo waaqoo faana asiin gahaniin masaraa mootummaa galanii waaqoo fa'aaf tana minilikiif garuu miliyoona itti baasanii ijaaran beeyta. It's unbelievable. It's unbelievable beeyta. Amanuuf nama rakkisa. Waaqoof kana. Alii Cirriitiif kana. Dhiira zamana dukkanaa san keessatti zamana dukkanaa san keessatti zamana Oromoo wal hin beekne san keessatti nafxanyaa Ingiliziin bira jirtu Faransaayiin bira jirtu hanga funyaanii hidhate murannoodhaan onneedhaan qawwee caccabtuu Somaalirraa ergifatanii xayyaara dhayanii by the way Riphee lolaa hedduu biyya kana keessa ture. Ka xayyaara dha'ee lafaan gahe garuu waaqoo guutuu faa qofa turan. Harka osoo hin kennin yeroo dheeraa qabsoo guddaa godhanii irraan dhalannee nu dhaalchisan. Biyya nu dhaalchisan irratti waggaa 2 keessatti ka isaanii hin ijaaramin Minilikiif ijaaran. Hayila Sillaasee Harre Sillaasee jarri kun lolee qaarse saniif